Akkam jirtu? Ashama harka fuunee, nageenyi fi jaalalli haraarri Waaqayyoo lafaaf bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Maatiiwwan Waaqayyoo, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Nuti nagaa keenya, galata Waaqayyoo. Egaa ani Haannaan jedhama. Seenaa wajjiniin qophii ajaa'ibaa ta'e qabannee isinii dhiyaannee jira. Hanga qophii keenya dhumaatti nu faana turtii taasisaadha. Akka ittiin bohaartan abdii isinirraa qabna. Akkasumas chaanaalii kana like, share, subscribe gochuu hin dagatiin. Akkasumas goddanyoota keessanii share gochuu hin dagatiin. Isin akkas gochuun keessan nu abbaraataa sila ta'eefu hanga dhumaatti nu faana turtii taasisaa. Waan dubbatan qabdu? Tole, hordoftoota yuutuubii keenyaa, akka turtii gaariin faana dabarsitan abdii qabna. Gaaffii wayii qopheeffanneeti kan jirru har'a. Egaa gaafichis immoo kanneen akka qaaraa jajjabilaa namni dhabee namni gaaffii sana hin deebisne okkee waan baay'ee gidduu sana jira. Asumaan turtii gaarii nu faana taasisaa. Waan nantinii jedhamu koomentiidhaan nuuf ibsaa isiniin jedha. Koomentii nu barreessuu hin dagatina. Egaa akkuma argitan loomiin jira, zanjabilli jira, qaaraan akka malee nama gubullee ni jira. Waan qaalitti na sodaadha garuu. Egaa namni gaaffii san deebisuudhaaf fedha hin qabne yookaan immoo wallaalee kana nyaata jechuudha. Yookaan qaaraa yookiin zanjabila yookiin loomii jechuudha. Egaa hanga dhumaatti nu faana turtii taasisaadha. Baay'ee isin jaallanna. Baay'ee isin kabajna. Egaa kunoo qophiin nuti qopheeffanne isa kanadha. Gaaffii gaafatamneef namni haala gaariin deebise yoo haapilii nyaachuu hin danda'a. Waa biraa garuu fedhii hin qabu. Garuu namni immoo gaaffii deebisuudhaaf fedha hin qabne yookaan gaaffii wallaale loomii cuufamaan as jira. Akkasumallee loomiin kun as jira. Zanjabilla jira. Qaaraa ishiin akka malee nama gubdu kun as jirti. Qaaraa kana caffatee nyaata. Akkasumallee appiliin yoo gaaffii deebisanii deebisuu baatanis yoo fedhiidhaanii qaaraa yookaan zanjabila yookaan loomiin giddeetadha jechuudha nama deebisan hin deebisne yookaan immoo fedhii hin qabu deebisuudhaaf nama jedheef jechuudha. Egaa gaaffii tokkoffaa anarraa jammara. Ni sodaadhu. Sodaadhatte qoy. Ilaala istee akkan sodaannee dhugaa akka deebisu. Qomee loomii kana xiqqoo qammasuu dura. Cheers, fudhadhu. Cheers. Oromoo wal rukutu garuu jedhe wal daggafa malee. Egaa gaaffii keenya jammarru. Gaaffii tokkoffaa har'aanatu ka'ee si gaafata. Gaaffii akka deebistu abdiin qaba, garuu gaaffii ulfaataa miti. Isinis mana keessan teessan ittiin bohaaraa, ittiin bashannanaa isiniin jenna. Eshi, gaaffii koo akka hin laalle. Laaluun hin danda'amu. Eshi, gaaffii koo tokkoffaan akkas jedha. Nama sirriitti qophaa'ee ka'ee fakkaachaa jirti yaa jirana. Egaa waan rakkoon qabu janjabilaaf qaaraa waan nyaaddu maal. Eshi, nagarra gar kan na gubee jecha. Hin sobdi, amma si fuulduratti dhiira of fakkeessite malee innaa nyaata raawwatte boodaaf doorsite. Nan bu'aa moo? Kai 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 sooftii fidi bas. Amma badigaa xiqqoo turtee boossi, na kaameraan cufame boossi. Amma dhugumaan bu'aa jiran. Hin boossee. Qaaraan guddaa kennamu. Eshi, waan hundaafuu qaaraan guddaa keessanii miti dhuguma. Ani waan hundirra waan hin sodaadhu isinitti moo loomiin jaaladhu. Qaaraa wayya miti, fuudhistee. Huqqachuun barbaadu naan hin jedhina. Qammasi amma. Hin sodaadhattee miti waa qammastu dheeni. Janjabila wayyaa dhibee baay'eedha. Jedhe eshi. Zanjabilis kinoo ila qophaa'ee jira hundi isaatu. Sotture. Hin soqamu. Hin soqamu, waan gaarii kaman godhaaf hin soqan hin danda'amu soquu. Maali kaa asirra kun iddoo baay'eedha, suuqii hedduu keessa deemeeti kan dhufu yaa jiran. Dhiqeera. Achiin booda soqamee yoollee ani waan deebisuu dadhabe yoo jiraate nyaatama jechuudha. Ani garuu akkanatti hin nyaadhuuf. Ilaalla isa. Isa ilaalla. Ishee, gaaffii koo tokkoffaa gaaffittaan fuukaa waree dheeressitee. Gaaffii koo tokkoffaan akkas jedha, ishiin allaaliniiti. Tole. Yaa Rabbi, yaa Rabbi nu gargaari. Jaalallee kee keessaa kan akka malee jaalattu tokko maqaa isaa ibsii jedha. Dafi. Kan akka malee jaalattu jaalalloota kee keessa yookaan hiriyoottan hiriyoottan nan sin jedhamu jaalala beekta maal akka ta'e. Jaalallee naa jettu. Jaalallee jechuun. Jaalallee waa baay'ee. Fiqir fiqir yaalee bayyee bosaa ulee. Namni baay'ee jaaladhu, baay'ee baay'ee kan inni akka nafsii kiyyaatti jaaladhu. Har'a gaa miidiyaa irratti ol baastee jirti. Innillee Oromiyaa keessa, anillee Oromiyaa keessa, Sanyii jedhama. Maqaa isaa normal hin ta'u akkana. Normal isaa dubbachuu qabdi. Indii maqaan ittiin jaalala, maqaan Maqaan jaalala inni maqaa fiqirii isaan lamaaniiti. An isaanii lamaan qofa. Garuu isa dhugaa isa dubbachuu qabdi malee. Okay, Sanyiin jedha, Sanyiin jedhaadhani, inni immoo maqaan isaa Taaddee jedhama. ውሸት አይቻልም። እዚህ ሚዲያ ላይ ውሸት አይቻልም። እውነት መናገር ነው። ካለበለዚያ ወይ ሎሚ ወይን ሞ ቃራ ወይ ዝንዘብለ ኬት ፈረዲ ደፊ። Janjabila laappilii nyaachuun hawayya. ላክ ደፊ ዱረ ጋፊ deebisi. Bakka immoo hin barbaanne qaala dhuma nyaadha. Nyaadhush dafi. Argitanii, maqaa jaalallee ofii himuu hin barbaanne. Maaloo himte amma maal rakkina qaba? Dafii qaara nyaadha. Nyaadhush dafi. Amma mootatti fuulduratti sallaa akka ilaalanitti agarsiisaa yaalla, dafi. Sirriitti ceffadhu. Bishaan, bishaan. Kinoo si fuuldura jira. Eessaan bulaa? Isaa baay'een qammasne isaa eessaan buleetti. Kana nyaatanii amma xiqqashuudhaan xiqqashuun hin nyaatti kan. Tokko gaggeessu. Osoo ana ta'e afaan tokko Qaara wal qixxee. Itti mishii deebisa. Otoo sin ta'e waan akkam gootus. Wal qixxeen jedhe. Ayi, namni gaaffii kana deebisuu dadhabe immoo wish Which? በጣም ያሳዝናል። በጣም gaaffii kana namni deebisuu hin dadhabadhee yaadu. Argitanii, baay'ee nama gaddisiisa. Wee, namni kana akkamitti deebisuu dadhabadhee yaada yaadu. Yaadu sin utuu ta'e afaan tokkoon deebistu kana maaliif? Yaadnu. Amala kee yaa shureeko. Amala kee. Yalla gaaffii na raafachiisu bishiin gaaffitti hin ta'u. Ishi gaaffii kee lammataan jedha. Eshi. Haati kee otoo qimamii koo siin jettee moo osoo jaalleen kee yenee fiqir siin jedhee jaalattaadha? Haati koo otoo qimamii kunaan jetti naa wayya. Jaalalleen kee immoo si jibba sa'aatii sanatti tokko malee hin ta'u. Laadhuma kunaa wayya, maali yoo jette, ishiin kaa garaa ishii keessaa waan nan ba'eef. Haatoo fi maalis ta'u edda dhalatanii kaasanii qimamii koo qaama bareedduu kiyya koo hunda siin waan jedhu. taateef isa nan jaaladha, garuu nan kabaja. Bakka haadha koo Fiqir akkasiin jedhu hin barbaaddu jechuudha. Fiqir naadhaa jedhu garuu. Ta'u kaa hin ta'u. Wanti nama hin ta'u. Hin ta'u. Wanti tokkodha. Haadhuma konaa wayya barbaadu. Boruun yoo barbaade, yallaa bututtuu kee gurradhu deeminaan jedha. Yaa jara, wanti kun nama baasaa. Yoo dogoggore comment jalatti. Comment jalatti barreessaa, sirrii ta'uu baate qinii biraan itti deebi'a ishee. Mee hubadhu. Ah, eshi gaaffii kee sadaffaan ilaalee akkas jedha. Wuyi. Sadaffaan anaaf si malee namni biraa hin beeku kan siin jedhu eenyu qofaa? Anaaf si malee. Anaaf si malee namni biraa icciitii keenya hin beeku kan Ah, siin okay, jedhu. Hiriyaa kiyya. Kuni hiriyaa qofaadha, wanta baay'eedha. Illee isa jedhan. Bichaamu. Mistira keessa Hiriyaan maali? Maali? Mistiri keenya waan baay'ee ta'uu danda'a. ለምሳሌ? Kuni gaaffii maaliif? Ee, mannee yaara. Tokko isaan of himi. ለምሳሌ tokko isa maali? Maali yoo jette, amma fakkeenyaaf nuti karaa wayii deemuu dandeenya, bakka dhoksaa wayii jechuudha. Dhoksaa gaafa jennu bashannanallee ta'uu danda'a. Kuni hiriyoota keenya, maatii keenya hin laallatu kun. Kuni lamaan gidduu qofa. Kanuma. Anan kan itti fudhatu. Kan halkanii akkuma addunyaa guutuutti immoo gaafii maalii nama gaafatta? Inni addunyaa guutuudhaan mistira. Mistira waan ta'eef. Ishii appilii kana siriitti dhugi kaaka. Wayii. Dhugaatu. Dhugaa ani asaakiltoota keessaa baay'een waan baay'een jaalladha, garuu ati kanuma fiddee. Egaa gaaffii arfaffaan itti fufa. Arfaffaan akkas jedha. Olis kaattee gadis kaattee kan si gatuu hin dandeenye bakkee duwwaadha jedha. Olis kaattee gadis kaattee maatii sin laallata miti gaaffiin kun. Ani hin barbaadde, garuu tokko qofa malee. Kan na gatuu hin dandeenye Rabbi tokkichaa fi maatii kiyya qofa. Tokko qofaadha, nama tokko maatii kee keessaa fakkeenyaaf. Maatii koo hunduma isaanii iddoo tokkotti qabee. Lakki, tokko jedha. Gaaffii kabajuu qabda kaan ta'u. Kan na gatuu hin dandeenye Rabbiin qofa qabaas. Rabbiin gaditti. Rabbiin gaditti maatii kiyya jedhame bakka tokkotti. Maatii kee miti kaani, nama tokko siin jedhee, nama tokko filadhu achi keessaa. Haati koos nan gattu, abbaan koos nan gatu, obbolaan kiyyees nan gatan. Gatuun mee gargari. Si gatu gaafa jettu rufatti na gatu moo eessatti na Gatu lakki, otoo rakkattees, otoo dhibamtees, otoo olis kaattee gadis kaattee, ma'iichas otoo dhabdee, garuu bakkee duwwaadha kan si fudhachuu danda'u. Eshi, haati kiyya yaadayyuu abbaadhuma kiyya bira jirti, haadha koo. Iddoo tokko jiru. Ani garuu ani gaaffii kana qaalii tokko nan deebisa, haadha jedhee. Maaliif haadha? Haati lafa jechuun hin danda'ama haati jechuun. Kanaafuu waa kanaa maatii koo itoo hin ta'in. Walumaa galatti kun No, maatiin kophaadha. Amma haati kee amma sii cannaqamtu, akka keeyaatti haati amma namaa cannaqamtu, obbolaan koo, abbaan koo naa cannaqama dhee yaadu. Mistira koo, waan hunda koo anatti himachuu danda'u haadha qofa sida ta'e akka kiyyaatti jechuudha. Tole, ani isaan. Tole, mee haa ta'u ishee. Ishi, gaaffiin itti haanu, otoo biyya Ameerikaa deemtaa siin jedhanii, garuu deebitee hin dhuftu siin jedhanii, achi keessaa nama tokko qofa, firas keessaa haa ta'u, alagaas haa ta'u, maatiis haa ta'u, nama tokko qofa fudhattee deemuu kan dandeessu siin jedhanii, eenyu qabattee deemtaadha? Kun yaa beekamaadha. Deemuu hin dandeessu akka. Akkana deebi'uu hin danda'u gaafa jettu, lammummaa biyya sanaa gaafadhe alatti deebi'uu nan danda'a. Amma fakkeenyaaf haadha kee, abbaa kee fuutee yoo deemte, obbolaan kee immoo isaan hafan, yookaan beetasabni walumaa galatti firoonni kee namni hin hafu waan ta'eef kunni ulfaata. Hiriyaadhuma kee faana deemta jechuudha. Hiriyaa filattaa jechuudha, deebi'uu hin dandeessu siin jedhan. Ee, yaa hiriyaadhuma kee faana deemta. Kanaan sin daggafashii yaaddaa dhugi. Inni dhumaa akkas jedha. Asis kaadhaa asis kaadhee achis kaadhee, yaa bakkee duwwaa koo sumatu naaf caalee kan jettuuni eenyu jedha. Eenyu yaanee? Yaa bakkee duwwaa koo sumatu naaf caalee. Eenyu jedhamee jira? Dafi, kana daqiiqaa 2 keessatti deebisuu qabda, dafi. Kanarree qoy meestii haadhumaan jedhe, daqaatatti abbaan kun maal balleessa abbaa? Indee wanni hin jiraanne silaan dhalan abbaa koo. Abbaan koo. Kan dhumaa kana zanjabila qammasuu qabda. Oh, soqxee? So, dafi. La, ani unas soqadha lakki. Sijjamar vitaaminni koo qola isaarra jira, dhaan qola zanjabila irra jira. Akkasumatti nyaachuu qabda. Ani garuu jara namaa kan gaafina kana. Xiqqaadhu malee ilaa amma isheen fudhaturra. Kun iyyuu guddata janjabila beektu miti nama kun. Iya, lafaan godhadhu muduu isaa akkasumatti. Bishaan. Eeshi. Egaa gaaffii keenya haala kanaan xumurree jirra. Gaaffii ittaan immoo ishiitu na gaafataa waan ishiin naaf qopheessituuf hin beeku. Akka ittiin bohaartan, ittiin bashannantan abdii isinirraa qabna. Egaa kan ishiin nyaatte zanjabilaaf qaaraa qofaa leemuu Waan jala lama darbe. Ani immoo takkitti ishee akka hin nyaanne 100% sirriitti nan amana. Nyaattu gaggabee. Wanti nyaadda dabalata. Hin nyaadhu, ani hin nyaadhu ishee. Ish. Ilaal. Ishee egaa gaaffii ishii faana itti fufti, hangasitti nu faana tura. Gidduudha sirba tokko nu agaabbasuuti ittiin bohaaraa ammasitti ishii. Turtii gaarii nu faana taasisaa, hanga dhumaatti yaada jiru immoo komentii jalatti nu barreessuu hin dagatiina. Nu faana taasisaniin jenna. Itti fufna. Egaa amma sirba tokko faana bashannana taasisaa, ittiin bohaaraa, bakka jirtanitti bashannana bohaaraatii.